jiraattotni magaalaa Finfinnee bakkee bashannanaa dhabuudhaan kanaan dura magaala Nara iddoo garaa garaatti imaluudhaan baasii garaa garaatiif saaxilamaatiin kan turani. Rakkoo isaanii kana furuudhaaf mootummaan magaalattii keessatti paarkiiwwan garaa garaa ijaarsisuudhaan namoonni hedduun akkasumas daa'imman paarkilee kana keessatti argamuudhaan bashannanaatiin jiru. Nutis yeroo ammaa kana kan keessatti argamnu damee paarkii tokkummaa kan ta'e paarkii daa'imman keessatti bashannananidha. Namoonni yaada isaanii Addis Miidiyaa Neetworkiif qoodan paarkileen akkanaa magaalattii keessatti ijaaramuun kan isaan gammachiisee fi bakka oolmaa daa'immanii kan argatan ta'uu nutti himaniitiin kan jiran. Kanaan dura iddoon bashannanaa hin jiru. Ammammoo egaa wanti kun baname baay'ee ijoollee keenya amma taraa egaa baname torbee dhufna amma as takkaa irraa afneen beeknu. Ijoolleenis hedduu itti gammaddi. Iddoo jiran keessaa kan magaalaa walakkaadha. Dhiyoodha. Tiraanspoortiidhaafis baay'ee mijataadha. Kanaaf baay'ee nama gammachiisa. Ijoollee kana fidee asitti taphachiisu kootti baay'een gammada. Kunis baay'ee akka miidhagaatiin ijoolleen keenyas sammuu isaanii bohaarsuudhaaf waan miidhagaa as keessatti nuuf hojjechuu isaaniitiif baay'een gammada. Giddugala kana keessatti wanta baay'ee daawwadhe wanta baay'ee nama gammachiisutu jiraallee waggaan afuran hadhaa dhufeen ture garuu akkana jijjiirama akkanatti hin argine yeroo ammaarratti garuu wanta baay'ee jijjiirame. Kanaaf ammootu muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin galateeffachuu barbaanna. Hundumaa taphadhe ariifidha. Nama dhufnee waan baay'ee taphadhe anaa fi adeemaa. Paarkii kana keessatti egaa namootni bashannanaa jiran jiraattota magaalaa Finfinneetiin dabalata kanneen naannolee irraa dhufanis ni argamu. Egaa kanneen naannolee irraa dhufan kun paarkileen akkanaa naannottis babal'achuu akka qabu gaafataniitiin kan jiran. Waan nama ajaa'ibsiisu waan gammachiisu namni waa danuu argataa raasiirra ijoolleen akkuma nu ilaallu taphataaru waa danuus kanarraa waa hin argina jedheen gammataa. Itoo babal'atee ammaa baay'ee itti natti tola kana caalayyuu daa'imni keenya itti bohaartee sammuu isaanii bashannansiisuu dandeessi. Kafaltiin isaa baay'ee bareedaadha kuni. Makiinaanis bakka dhaabbatan ni qaba. Wanti kanaa kuni bakka hedduutti bal'achuun dirqama. Ganda gandatti osoo jiraate bareedaadha. Maatii keenyaa waliin dhufne asitti tasa bashannanaa irraa gammadaa irraa iddoo akkanaa waan durii irratti hin arganne. Iddoo ministeerota keenyaa dhufanii booddee iddoo akkanaa arganne. Gara hin galatu ifenna.